Hedduun keessan ustaaz du'aayii naa godhi. Du'aayii nuu godhaa. Du'aayii nuu godhaa. Komantii teessan hedduun dubbisa. Ijoollee teenya rabbi isin haa milkeessu. Diinii fi duniyaan rabbi isin haa milkeessu. Gadirraa olitti rabbi isiniif haa jijjiiru. Xiqqeenyarraa gara guddinaatti rabbi isiniif haa jijjiiru. Salphinarraa gara kabajamuutti rabbi isiniif haa jijjiiru. Dhabarraa gara arkachuutti rabbi isiniif haa jijjiiru. Tuffatamuurraa gara kabajamuutti rabbi isiniif haa jijjiiru. Risqiin baha jirtu tadhiya jirtu rabbi isiniif haa fidu. Khayrii samii jirtu rabbi isiniif haa roobu. Tadachii jirtu rabbi isiniif haa baasu. Hulaa khayrii hunda rabbi isiniif haa banu. Hulaa sharrii hunda rabbi isinirraa haa cufu. Hedduu rakkattan, hedduu bu'aa bahii hedduu keessa deemtan ijoollee teenya rabbi gahee isiniin haa ce'u. Jiruu asii booda jiruu raahaa, jiruu qananii rabbi isin haa jiraachisu. Ijoollee teenya waan inni isin dhaammachuu fedhu rabbii keessan kadhadhaa. Yeroo hedduu rabbii keessan kadhadhaa. Qalbii teessan rabbii wajji walitti hidhaa. Nabiyyiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi sahaabtichaaf yeroodha arrabni kee zikrii rabbiirra du'aa'ii rabbiirra jiidhaa ta'uu irraa hin deemin. Ijoollee teenya arrabni keessan hin goggoginiin isiniin jaatu. Arrabni keessan zikrii rabbiirra rabbi kadhachuu irraa hin goggogin. Asuma ammee seenaa gabaabduu bareedduu takkaan siif hima. Namticha tokkootu nama diin haafiza quraanaati. Waggaalee hedduudhaaf miilli isaa laamshahee akka malee tahee ture. Rabbiin garuu hulaa kadhaatti cufe. Takkaa rabbi kadhatee hin beeku. Guyyaa tokko akka tasaa halkanis kophaa isaa taa'ee yaa rabbii kiyya yaa rabbi na fayyisi yaa rabbii kiyya nama keessa gabbahee deemuu hanqadhe yaa rabbi anis akka namaatti utaalee deemuun fedha yaa rabbi miila kiyya kana na fayyisi hijii rabbi kadhate akka tasaa shaa'ii danfifachuu jira xarabeezaa teebila gubbaa shaa'ii kaa'ee osoo danfifatu isaa taa'u shaa'ii saniin qicadha jee ol jee shaa'iin danfaa irra naqamte. Shaa'iin danfaa kun akkuma miila isaa irra gad naqamte gubatee rifatee taf jee lafa ol ka'e. Hoggaa lafa ol ka'u kanuma dhaabbatu if arge. Miilli isaa guutuun fayyee jira. Deddeemee if laale hunda guutumaan guutuun fayyee jira. Gammade yaa rabbii kiyya se'edaati waa feete dawaa namaa goota. Yaa rabbii kiyya edaa yoo si kadhatan namaaf qeebalta. Gammachuudhaan utaalee fiigee masgiida dhaqee salaate haadha isaa bira dhaqee abbaa isaa bira dhaqee hiriyoota isaa bira dhaqee bar an fayye jechuu eegale. Maaltu namticha kana fayyise beektan? Rabbi kadhaadha. Rabbii isaatiin kophaa bahe rakkoo isa jirtu san himate. Rabbiin achumaan himannaa isaa qeebale furmaata isaaf ta'e. Umar bin Khaxxaab yeroo dubbatu gaafa rabbi hulaa kadhaa sii bane ja'a. Rabbiin furmaata sii fiduuf deemaa beekii ja'a. Gaafa rabbi hulaa kadhaa sirraa cufe ati nama rabbuma kadhachuu hin yaadanne taate rabbiin si cufee jiraa beeki furmaata sii fiduu deemutti hin jiruu beeki jedha Umar bin Khattaab ammaas dabalee akka jedhu ani nin kadhadhaatu na yaachisa malee rabbiin naaf qeebalaan na yaachisu jedha ijoollee teenya rakkoo hedduu keessa jirra waan himan hin dhumne keessa jirra Maaliif Rabbii keenya kadhachuu irraanfanna? Rabbii keenya haa kadhannuun isiniin jaa. Galatoomaa ulfaadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.